Yoo harka fuuna jaallatamu kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtittiitu bakka fayyaa keessanii nagumaa jirtu jabaattuu galata Waaqayyoon nagaa kootii nagaan koo irraa hafaadha. Isa nagaa nuuf kenna Waaqayyo eebbifamu. Nagaan keessan irraa hafaa akka ta'e abdiif amantii guutuun qaba. Baga walumaan nagaa taanee har'a geenye jechuun jaalladha. Har'a immoo deebi'ee dhufeen jira. Hawwii maali qabattee dhufte jechuun keessanii nafu har'a baay'ee tokko kan hin gaddeedha. Sababiin isaayyuu al tokko tokko bakka jira miti. Nuti warri biyya ormaa jirru kun bu'aa baay'ee nu keessa darbinu, egaa nu warruma biyya ormaa kana jirutu beeka jechuudha. Milkaa'insa irra danqamuutu yookaan milkaa'uu dhabuutu baay'ata. Obboleettiin keenya lammii Itoophiyaa kan taate Oromoo keenya jechuudha. Mucaa Arsiiti shamarraan suni. Roobii kaleessa malee dheengaddaa lubbuun isii addunyaarraa boqotee jira jechuudha. Waan danuutu nu mudata nuti yeroo biyya hambaa kana jirru. Kanaafiyyuu kamis kanas ta'e obsa qabaachuu qabna jechuudha. Inni hojjetannaa of jijjiirraa maatii keenya jijjiirra jennee ergii biyyaa baane wanti nu mudatu baay'eedha. Lakkaa'amee namu. Kanaafiyyuu obsaan immoo wanti hundinuu darba waan ta'eedhaaf obsaan waan nutti dhufu rakkoo hundumaayyuu dandamanne dabarsuu qabna jechuudha. Amma mucaan suni egaa waan isitti dhufe siidhaaf Waaqayyootu beekaa. Namni tarkaanfii du'aa tokko biyya ormaatti nan hojjetadha jedhee biyyaa bahee akkanaan tarkaanfii du'aa namarratti hin fudhatu. Nama ajjeeste jedhanii. Egaa waan isii mudate Waaqayyootu beekaa. Innaa ji'a waggaa 6 ergi hidhamtee booda utuu firdiin hin faradamin waggaa 6 hidhamtee amma firdiin du'aa itti murtaa'e gaafa roobii hudhamtee fannisanii lubbuun ishii darbee jira jechuudha. Ishee qofaa miti, isheedhaa wajjin nama 7 lammii iddoo biraa nama 6, ishiin immoo lammii keenya Itoophiyaa jechuudha. Itoophiyaa keessaa Oromoo Arsii jechuudha. Jaraa wajjin fannifamtee duuteerti. Egaa maatii isiitti isa borduudhaaf jettu ani bor na ajjeesuu fi nageetti jettee maatii isiitti dawwalte, maatiidhaan nagaa maatiitti nagaa dhaammattee, hiriyoota isiitti nagaa dhaammattee achumaan roobii sana ajjeesanii jedhanii. Kuweetitti ta'e kuni firdii dhugaa kan faradu Waaqayyo duwwaadha. Dhugaa Waaqayyoon baay'ee tokko natti dhaga'ame. Iddoo ishii bu'ee isheedhaafis nan yaade, maatii isiitti yeroo isiin bor nan du'a jettee ni beektu garaadha meetti yaada. Bor nan du'a jettee maatii isheetti dawwaltee yeroo himtu akka mataa'anu maatiin haati ishii garaatti ishii baattee akka mataatu. Dhugaa Waaqa bakka galgala isheellee hin beeku akkanatti qaaman garuu jechuun dhiiga kooti yoon ishee wallaaliyyuu jechuudha. Baqaan lammummaa waan akkasiitiif osoo hin taane nam tokko nan hojjetadha jedhee biyyaa bahee milkaa'insa tokko malee lubbuu ofiiyyuu yeroo itti dhabu yeroo ga'u baay'ee tokko namatti ulfaata jechuudha. Innaa haati maal ta'anii ishiin illee amma addunyaa kanarraa boqotteerti. Wanti isiin argitu dhageessu tokko hin jiru, al tokko duute. Haadha isiitti, maatii isiitti dawwaltee, hiriyoota isiitti dawwaltee bor nan du'aa na ajjeesuu fi murtoon du'aa natti murtaa'e jettee yeroo himtu mee akkamitti fakkaata? Halkan illee hirriba na dhowwee bakka waan na asabsiisu waan na yaaddeessu hin beeku, baay'ee tokko yaadaa bulee baay'ee tokko na azansiifte dhugaa Waaqaanna hin beeku. Bakka namummaa ofii of nama jibbisiisa al tokko tokko yeroo waan akkasii yaada. Innaa kan hin jechuu barbaadu obsaan rakkoo isinitti dhufe akka dabarsitan warri jirtan ishirraa barumsa akkamii akka fudhannu. Bakka tarkaanfii waan du'aa yookaan waan boru nu rakkisu yakkatti nu galchu namni jaallate hin godhu, garuu yeroo sanatti bakka tasgabbii qabaachuu qabna. Sababiin isaayyuu Rakkoo guddaatu fuulduratti nutti dhufa waan ta'eef na adaraa warri biyya ormaa jirru hundumti keenya of eeggannu isiniin jedha. Dargaggoos dargaggeettis ta'e kaayyoo biyyaa baaneef sana fiixaan baasuudhaaf jennee waan hundayyuu obsuu qabna jechuudha. Innaa baay'ee tokko natti dhaga'ame dhugaa waaqa, bakka akka waan ishiidhaa wajjin nyaadhee dhugee bakka keessi koo baay'ee tokko na boore. Naa baay'ee tokko dhugaa hin beeku waan akka inni itti natti dhaga'ame. Rabbi lubbuu ishee jannataa nama waffaqu, hin beeku dhugaa. Naa adaraan isiniin jedha, obsaan waan hundumayyuu dabarsine kaayyoo biyya baaneef akka fiixaan baafnu isiniin jedha. Viidiyoo maruudhaaf jedhee dhugaa waaqayyoo hin dandeenye, ofii kootii akkanumatti ofumaa kootii jechuun faayisii godhee maruudhaaf jedhee natti ulfaate bakka waan tokkoyyuu.